Baabaa baabaa hin baqatiin koo. Maal ati maatu si reebe? Koo hin baqatiin koo waa sitti himuu fedha. Maalitu si reebe? Sagalee gaafadhee yennaan intala waan isiin naan jette atiin guyyaa cufa sagalee callaa nyaatta koottu irraaf naa uffata baafadhu yennaan saalfadhee biraa fiige. Waan dhufaattu na fakkaataatti. Abboti kopheen tamaani abboti. Baabaa baabaa. Inni gaallee laalati. Maal ati? Nagaa si salaamuu fiige. Na salaamuuf narra buutee xiqqoo na cabsin dirribna laaqin. Awwa bineensin arga buche akka daalee daalee tokko taate maali si ati? Akkasii miti si arginaani akka ati rafaatti natti illaan si hooyifachuuf osoo ta'u mucucaadhee dibbi sirra jedhee akkas malee akka mooltee ati. Badaa kana dodori buddeena dhalee diiraman keenya. Maali akka mooltee atin? Dassumaami. Yoo siin dasan taatiin daseessita. Dasa goota. Kana qajeelchee akka dassaa godhadhu. Fayyumaa mati. Baabaa waa sagalee nyaachuu fedha sagaleen hin jirti. Eessa galtati? Anin akkana xiqqoo deddeemee lafuma kana lalallaalee gurbaa keenya tokko bira dhaqee dhufaa. Gurbaa kaan hin beektaa dheeraa kaan. Hariyyaan te deemtee hojjatti ati na lafummaa eebeluu dhaqee eebeluu dhaqee eebeluu deemee gara eebeluu deemee atarmuuta deem. Baabaa makiinaa naa bittee waati makiinaa hojjadha makiinaa. Makiinaa naa bittee hoo babaati birri hin qabdu. Mana taatu egeeran beelatti akkasi dubbisuu jira beektam. Beelaaf dhuufuu wal qabu dhuufuu beelaa mutan ganna dhiisitam. Eegee akka dhuufuu dubbachuu jiraatu beekta waama dubbachuutti hin jirtu. Mana taatu beelatti dubbisuu jira. Hidhatee taatee dhaabdu maan hidhattee keetteetti. Maan hidhattee keetteetti been si waan nyaata naa kennini been waan nyaata naa kennini. Waliin dhaqnee gaafanne hoo. Daawwanni uumamaan taate kaadhamu. Bal akkanti akkam. Har bataatuni guyyaa dur isii nama kana dhala manaan hin jedhin. Nama kana dhalu deemaa itti manaan beeksisi. Har lakka hamaan jedhu. Baabaa baabaa hin baqatiin koo. Maal ati maatu si reebe? Koo hin baqatiin koo waa sitti himuu fedha. Maalitu si reebe? Koo hin baqatiin uumaan harreen. Laal laal gattee waa sitti hima. Gartaa kan qaban. Turi beektaa? Hirrifatte. Rifadhee qaboo midhaafadhe. Teeffadhu waa sitti hima. Beekta sagalee nyaachuudha. Sagalee gaafadhee yennaan intala waan isiin naan jette atiin guyyaa cufa sagalee callaa nyaatta koottu irraaf naa uffata baafadhu yennaan saalfadhee biraa fiige. Waan dhufaattu na fakkaataatti. Yoo isiin as dhufte narraa dhoggitaame babaa. Allah. Manaan taate. Ilaayi. Wachi gaafadhe hoo. Kootu irraaf naa wanni ati akka nyaaphi siree beekaan akka gabbaqatuu fi intalaatu kootu irraaf naa siin jedhe. Sagalee callaa ati nyaata callaa na gaafatta koo wayaa baafadhu ciisi naan jette. Isiin ammoo siree irra ciisu jirti akkasii biraa fiigee beektaa ceeree saalfadhee biraa fiige. Ati wachi gaafadhe hoo. Deemi sagalee kenni nyaata kenniif jetteen yoo ati aan shoomee jira babaa. Hambata akaakuu eeguu jira sila akaakuu argadha akaakuu jedhanii na yaammanii eeguu jira akaakuu eessa fuudh ka gurba kooti ramna yoo jedhanii lafa kaayee kun. Ati halkan akka eessa raftatin? Halkan isiin siree gubbaa rafte an ammoo wayaa akka dassaa uffadhee amma tokko qabaa miti ka dhibiillee ofirraan uffadhee akka qabbanni nan ajjeefne lafa rafaan. Ati fula dhaammochi si dhoowwartu fula qabban si dhoowwartu dhiiftee lafa rafta. Lafa dhaammochi si dhoowwa akka itti. Ati beekta fula siree gubbaa sun beekta akka isiin dhaammochi namirra dhoowwarti hin beektaati. Akka fulaa sun qabban dhoowwarti hin beekta fulaa itti si yaaman sun. Ani hin beeku baabaa. Akkam qabban akkam namarraa dhooggatte. Akkam dhoggiti qabbana namarraa. Hata wanni akkanama wanni hin dhalle anis. Akkam qara baba. Ilaahi ammar keessatti Soomalii yoo ati jabaata. Ilaahi ati intalti guutuu hin rabne na baqatte bakki guddaan sun cuf. Ee kootu ciisii wayaa baafadhu yennaa saal. Jinga. Sirgu. Deemi mutan baafadhu. Deemi itti baafadhu. Deemi baafadhiif. Wayaa cufamoo. Baafadhiif. Wayaa cufamoo. Baba. Mammaantaa siin jetti isiin. Kootu wayaa baafadhi ciisii rafnaa naannetti. Baafadhi ciisi. Wayama cufa ofirraa baasaa. Isiin yaa gadhuutu kunoo. Abboti kopheen tamaani abboti yaa. Gurbaa mana ba'attate. Situ waan ceeran namaan jechuun jiraame waan saalfatan. Naan jennaan si Maal ta'e abboti maal ta'e? Maala lola henna waan nyaat dhabe waan dhukkoo dhabe fula bultii dhabe. Hin dhabne abboti yaa. Gurbaan kun mana ba'ate. Maati maal jetteen naan abboti yaa si baqate kun cuf maantu dhufee? Ankootti rammannaan na ba'ate. Maala ilmaan fedhu. Halkan mucaan kun rafraf. Laf rafa. Ee halkan lafraf. Waya uwwifatee lafraf. Allaan daalla fuudhanii. Maaf na fuudhinni? Ilmaan feeti isin. Ee ilmaan feetallee na kaakuu fedhi yachiin jedhe mee daa'imni. La een jirti be ilmaan daa'imman kunoo kan mucaa boona yaasan fa'a daa'imman sadiin babbareeda takkiin qaba. Tokko kadhattee fi kennitee fi ho'an. Daallee uumaan beeknu ilaala. Sirgoo. Ilmaan biyya kanatti abboti yaa. Kootu wanni kun waan sirgoo kan biraa taatanii. Wanni akkam Kootu akka. abboti yaa. Kootu natu qofaa bositti maqootu. Yana ceerse wanni. Aga nam ceerse yana ceerse. Ee tana salphi. Wanni akkam akkamii. Kootu abboti harmaatu bonna. Waan atillee eessatti la qabattee na gulteen. Bokkaan roobu jira. Yoo ilaanu taabonni. Wanni kun ofiisa. Wanni kan ta'u waan alaa taasisaniiniti. Waan agartee ofiis keessatti dubbatan malee waan alaa dubbataniiniti. Dhuma abbotiyya. Wanni akkana maali? Abboon ati duri jaarollee fuudheer naa goom. Jaalolee warruma keenya kana. Yoo. Sila yoon ilmaan hin qabaani. Abbotiyyaan qabda duuba. Isaaniitti walta naqateen guyyaa qaraallee. Guyyaa qaraa horii qabedhe na fuudhi ilmaan dhuu gargannedhe na fuudhi. Hayyee. Ee. Yaa ilmaallee siin baqachuu jira amma akkam goona akkam badaa. Ati sila hojja niitiin tatte si baqatte akkam goota? Na baqachuu dandeetti dhabdu. Lee akkan ol qabee miila dhaa. Ilee. Yoo akkasii miti. Ani ni Lakka abbaa ayyaa dadhabe. Abboti akkasii miti. Ayyaa dadhabe. Warqeen naggala nufirra. Na gorsaanii beeka gannillee akkana yadeeme. Sila ilmaan argachuu qabdani na gorsa piliis. Dheebetan naa dhoossi. Ayyee. Naa dhoossi si gaafadhe natta baate womaan dhalle saree dhalle. Sareellee nufuma lamaan dhalteeniiti. Saree hin Abboti ilaa waan taatu nattuuf balleessi. Piliis warri keessanillee hin dhagahin. Dhageettee namni tokkollee nu dhagahin piliis. Nattu gorsee halkan kan waan inni si buusu. Ayyaa dadhabe lakka ofirra deema. Beena abbotiyya. Ayyee. Halkan kana ayyachiin gubbaa bula. Maa baba maa siin jechuu jirti. Gurbaatti mana ceersita. Maal siin jechuu jirti. Tasun deemi deemi beeksi. Akkam jiraan akkam. Gari si dhaqu wayaa baafadhu. Deemi wayaa baafadhu. Wayaa wayaa. Wayaa baafadhiif armaan achi baafadhu. Ati na dura wayaa. Achi baafadhu. Achitti baafadhiif. Wacheensi namni taatee kan laalatu. Wayaa baafadhii fedhanii utaalee dhufeen akka dhufu. Maannaa baafata wacheensi waan hin beekne daala chirgoon fulatti baafatanu lakkisee inni nagga fiiga armaan naa baafata. Kunneen daalee uuman taatiin badi mana hin taatiin. Oo intalti ta gurbaa keetii dabi. Akkamat. Anta jazba akkam? Nagaam. Akka keeti? Akkam. Jirta? Akkamati? Eh, Fayya. Maan ismaan akkana dhoffatta achitti? Alla ati yeroo kam agarte ati? Ati maa gara dinnichaa kee maal haaltan laalu malee naayyoo akka gaarii hin argine dinnichaa maal haalta ati naamuzu billa nyaata Jechuun jaalatta. akshinii kan keetti na rifachiise beekta gocha. Dinnicha akkana ta'e wanni achi duuba kee takka waan wanni taatu maal? Dabi. Ishee Ati egaa nagumaa jiru. nagaa ishii xiqqoo Akkam tana jirtu? fudhadhu ree egaa. Nyaadhu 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 rakkoo hin qabdu. Nyaadhu. Waan sin jedhu intala fuutaan isa akkam olii jirte? Intala abboo intalti abboo yaani akka wayina jijjiirtiyyuu. Akkam jirti? Intalti abboo waan nama saalfachiisu fa namaan dubbatti beektaa. Waan akka waan tolni. Waan yoo ani fakkeenyaaf nyaata illee naa kennan jedhuuni nadda dallanti koo ciisi fanaan jetti. Waan ceeraa uzubillah. Ciisi. Koo wayaa baafadhu fanaan jetti. Eeshe. Dubbatti ni oo siin ciisa ciisi malee maal rakkoo? Ati akkam akkas jette? Sinumaa fuuteeni? Ati illee hin ceertu abboo. An guyyaan uffata baafadhee qullaa bira ciisa. Bittaan qullaa bira ciisa uffata baafadhee ani. Wayaa cufa ofirraa baase ati waan akkanaan ciisi naan jettu seetee akkas naan jedhaatta. Wayaa ofirraa baafadhu jettee akkasin na qabdi koo ciisii hin rafnaafa naan jetti. An ammoo didee lafa rafa ofirraa. Sala mita si jechuun malee akkas. Ila ati nama akkuma ati ila ati akkamitti fuute sila maaf fuute intaltan? Nyaata fanaa midhaasitiimi nyaata fa'a. Ani ilmaan fedha fanaan jetta abbo ilmaan akkam yoo feeti ati keessa ijoollee xixiqqoo yoo jirtu ati isin kenna ati kenniteef yoo ijoollee xixiqqoo fa yoo qabdanii ilmaan fa fedha naan jettiyyuu akkas fa naan jetta abbo intalti. Ani ammoo akka malee ceera. Bakka malee na ajaa'ibdi wallaahi. Maaliif? Akka malee na ajaa'ibdi. Maaliif? Maan gowwummaa na kan geettu. Ati nama Akkam? guddaa na kan gaa kan gowwaa maan. Akkam ta'uu mal? Intal fuudha waan fuudhaniif hin beektu. Akkam mee Intal waliin ciisuu fuudhan. Waliin ciisanii ilmee irra dhalan. Abbo rabbi jedhatillee waan hin taane naasa'u. Jazbaan akkana maan badaa. Waan ceeraa haasa'u jirta abbo deemna biraatillee waan nama saalfachiisu haasa'u jirta ati sii tartaayyuu. Maan ati intala fuute waan fuuteef hin beektu. Akkam? Birciiftee waliin raftee ilmee irraa argachuu. Abbootillee waan Qaftee dhungattee. Abbo rabbii jedhan si biraa deemaa waan akkana maa haasoftaati waan isii taru natti haasa'u jirtaayyuu atillee akkam akka isiiti deema abbo. Abu gowwummaa na gaggeetti maan. Adamcaa waggaa agan waggaa lam cufayyuu wanni inni hagamma daa'imni argatanii fi intalleeta. Jazbaan akkana maan. Ijoolleen kun nama akkam? Tokkoon guree miti abboo. Tarsuun dhiisuu beeka jaladha. Lakkisu wallaa jala nyaadha. Ayya akkamatti nagumaayyoo? Nagum. Naguma barbaadde? Nagumsi barbaade gurbaan kaa waan na dhiib. Ayyee. Halkan kootta janirra medhuuni lafraf. Eesha. Na dhiib. Laf rafa? Hojjan kootti irra medhinni cee abbaan na himate. Eesha. Akka daa'ima cee abbaa si bate. Halkan lafraf. Wanni gowwaatu waan sun gurba sun gorsite takka. An guyyaa haan gorsiin jedhee na dhibe. Ayyee mucaa gorsii na sagina gorsa na illee beeka. An mucaa gorsaa dhaqeef jibbaadha. Ayyee. Gowwaan gorsan beekta dhahaa hossani. Mucaa gorsaan jijjiiramu miti. Ayyee. Mucaan kun jijjiiramu. Gurbaan man jijjiiramtu. Amma waan taatu. An abboo ilmaa fedha inni halkan hin rafu hojjan kootti irra medhu lafraf. An beekta wanni kun waan soleeshinii qaba furmaati hin qabdu. Ayyee. Dhageetta. An durallee hin beekta qara amma mucaa sun dhiisuu malta kiyyatti. Ani dhiisayyuu. Dhageetta. Ayyee. Isa waan mucaa sun dhiisi forgeet iyyuu bakka mucaa sun. Ayyee. Wanni waan gowwaa waan jijjiiramaatii miti. Ayyee. Kanaaf waan taatu durii illee beekta qara isa jaaladhan beektaan. Ayyee. Hin beektaa miti. Qara isaattuu horii qabmedhe na soobee na fuudhani wanni gowwaa. Wanni gowwaa illee dhiira tokko nam gowwoomsa beektaa abboon horii qabaa jedhe akkasiin gowwoomsisi fuudhee. Ayyee. Amma eeginni hojii hin qabne. Amma waan akka nadheenii dhaqee haala abbaan nama himata hojjaa walirra Cee abbaan na himata. Lafa rafa maan gootam. Waan si fayyadaatii miti kanaaf waan taatu mucaan kun nama fayyaa siin qabu. Faayidaa naan qaba. Ani ilmaa fedha gannagasii haa jirra. Ani namsi fedhan. Dhageetta. Anam hojiillee argadha. Ayyee. Hojiillee hojjechuu jira hojii dessa qaba. Ayyee. Jechuun si fuudhee illee akka dansaa bultillee jaarannee si bulfachuu illee danda'a. Ayyee. Ofillee jiraachisuu hin danda'a sillee jiraachisuu hin danda'a. Hin dhageettaani? Ayyee. Amma waan taatu jasum jala baatee Ayyee. an fudhadhee jala siin bada. Akkamitti? Sawa. Bakka ani hin ba'a. Akkasiyyuu? Amma waan taatu daarikti deemtee mi'a kan qeedhattee mana fudhatte. Ayyee. Ani balbaltuu dhaabadhee si eegaa akkasiin fudhannee bannaa jechuudha waliin. Ayyee. Dhageettee? Sawa. Bakka nuwaas. Ayyee. Waan isaa dhiis waan isaa yaadni Inni isaa yoo waan anu faayidaa fura. qabaatiin sun. Laal baabaa waan siin jedhu an beektaa amma xiqqoo nama Abbootii guddachuu. Dubbii taatee guutuu dubbiin eessatti keessa yaateen dhumannichi. Ati hojii afaan si qaban gara jalaatiin dubbata. Jalaa. Ati narraa callisi. Ammaa situ. Callis. Masa dubbadhu. Ficaanii na muddani mana ficaanii deema eeg. Maa namichi calli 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 sincaan dhaqan jibbaatan nam guddaa. Baabaa maa na jibbitaati? Jejjebba dubbii nuti keessa yaatee hin artu. Maal? No. Lukaas. Eeg mana ficaanii san amma fuula mataa akka irraa ficaa. Deem deem ree ayyee. Sirraa fuula baatee. Deem ayyee ayyee deem baabaa. Yee. Weseeti nam hin taatin laalata. Maal teessee na jaarsi. Inni maana jibbaan qara akkamitti uffata ofirraa baafadha. Namni halkan uffata ofirraa baasaa ciisaa qara. No. Raaliyaa! Allah eessa deemu jirta? Na dhiis na dhiis. Please please na gattee hin deemin. Allah. Na dhiis ani fedhu. Abbo Na dheena kiyyamin keessa waliin. Abbo please na gattee hin deemin. Na dhiis. Maali ishii rakkoon please na Waliin gattee hin deemin. galluu asii fedhu. Maali maali ishii Allah please na gattee hin deemin please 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 Allah. Isani Waan fedhu. cufa hin midhaasana. Ifedhu na dhiis. Waan cufa abbo kan nama barjaa. Maa barbaada? Allah Meeshaa keessa. Maa barbaada? Abbo na gargaari na gattee deemu jirti. Ati qarayyuu dadhabdee natti iyyuu beeka beera. Abbo please na gargaari abbo. Allah. Ati nana kana na godhu jirta please mokon barjaa. Allah please mokon barjaa na gargaari please akkana na tolchini. Biroo na gargaari Allah. Allah maal taanummaa Allah. Sirba omsinaan. Atiin kun waan qakkee. Waa. Eessi deemam inni? Inni intal birra sila akka isiin dansaa waan anse garuu intala isaa deeme ayyee. Dansaanu suni kan fedhu. Yoo argan lafti isaa. Allah maaluuf tolchaa bili. Eegi baaba himaalaan. Baabatti madhaa eegu. Baaba! Baaba! Wanti gurraacha isumti guddoon maanati. Baaba! Waan naguma. Intalti hin deemte. Maan ees deemte? Hin deemte hin baate baagiillee guuratte. Eh? Allah mucaa wanni mucaa tokkotu qabatee deemeen. Mucaa qabatee deemeen. Yaa manneen hireen eegsite kai nuwaas. Allah. Kai kai. La ilaha illallah. Waan kallee asumaa dhiis. Haguurratanii. My baaba hin fi. Tati eessi deemte yaa banneen? Ani beeku baba. Allah baba. Eessa deema? Eessa? Asirra garana kun kun sanni. Allah. Amma eessaatti hagam dhaqqabnam nama kan nurra fagaate. Eh? Anoo kadhadhu baba please. Abboolicha fagaata. Allah please baba kootu bakka isaanii cufa deemnee Ati kadhanna. bara faayidaa hin qabdu. Isheen amma akkam taaree baba. Warri danda'e yaa fudhate. Diirama galgala wasitti hin himanin. Lamaan ganama galgala wasitti himan. Lama halkanii guyyaa sa'aatii 24 waliin bula. Waliin yaayyuun yaabni dabarte. Annam gurdeemuu hin danda'u. Intalti dubra eegi waa jaalate qaryaa baddee iyyuu. Eegichi namni bichi biraan jaalate yaa obbaate. Jibbaadha. Allah maal taasisee Please baba Allah kadhadhu please. Sa'aatii 24 lama waliin bula. Halkanii guyyaallee waliin bula baba naa kadhadhu baba. Allah baba naa kadhadhu. No.